Bashannanaa osoo Dubaay miliqee hafee jiraadhe hin jettanii? Fiizaa kiyya haaromsataa yoo sana laal qaata qalaw jedhee diyaasbooraa tokko waliin Ameerikaan bahe. Atama mala san bichaan na dhayyaa fiqir. Silaayyuu jaalala hin beektu. Gaafa achi dhufeetiin jedhe rakkoo hin qabu. Atillee suufa kan keetiin gara biraa kutta anillee beellootiyyaan gara biraa kuta. Taate taate abshir. Waa walitti hin qabanne reeti. Maal wali qabadhe? Kaayiroo yoguma afuriin dhayitee waa. Ay, yaa ibsaa kiyya fayyaa qabdaa taasirraa taaf taaf godhee fuudhu biyyatti kunoo harree wayiitiin bite lafa wayiitiin bite qotiyyoo wayiitiin bite qotiyyoon sunuu dheengadda roobni qabee kunoo la dhoqqeen qabee akkasitti. Du'aa fi jiruu jidduu jira. Yoo du'ee jedhe foon mana wannootiin naa gurguraadhee warra kennaan. Wallaahi hin nyaatanii bar warri Itoophiyaa kunillee wayi wannoo beekan isin fakkaatee bar qotiyyoon du'aa jira. Jedhanii akkana qopheeffatan. Daakuu garbuu daasifatanii buddeena godhatanii irra naqatanii. Wallaahi mana Yoo inni du'e jedheen cinaan du'e cina yoo jiraadhellee cinaan du'e cinaan isin laaladhe yoo du'e jedhellee qotiyyoon sun yoo du'e jedhe mana foonii keessaa naa gurguraa jedheen yooma hoolatti illee kanaa jijjiiramu taate. Qotiyyoo du'e moo? Qotiyyoo yoo du'e foon naa gurguranii kaa gogaan hin gurgurama foon naan gurgurama alla qal diqqaatee hoolaa lama hin bita hoolaa nama hoolaan ilmayyoo waliin 11,000 12,000 hin bitan hoolaa ilmayyoo waliin. An qotiyyoo 45,000 bitee barra. Nyaatu jammarii haa. Eh? 45,000 bitee qotiyyoo ani. Fayyaa qabdanii isin. Amma qotiyyoon biyyatti bar gara 200,000 ga'eera. Qotiyyoo gugurdaa sanii miti qabar. Jiddu galeessa galeessa. Waan laamshoo sii bitanii. Ay, an 200,000 qotiyyoo bitee rabbi jedhiite ani hayyi. An maal yaa ibsaa kiyya fayyaa qabdu. Didiqqoo bitee ani guddisuudhaaf jedhee. Amma sanuma laal rooba waa hundaan qabee. Kunuyyuu kun akkasi laafiyaa fedhani. Warri keenya ammoo laali garbuu daasifatee kuntaala akkana gubbaa dhaabata. Qalatee irra naqachuudhaaf buddeena naqata. Hmm? Qirca baasaa gurguraa jedhii. An akkas jedhan laala ganda keessatti hin fedhu. An huunjoon fedhu hoteela na gurguraa jedheen. Hayi. Kun dhufee kiiloo takka huunjoo kun dhufee kiiloo lama huunjoo gaafa kaasa huunjoo san namni deebisu hin jiru warri kennan maaliif gana kilaazeerii bituudhaaf illee ana birrii baasa laa habiibi laa. Hin godhu wallaahi. Kilaazeerii isaan baasanii ittiin kasasaniif illee gana natu birrii baasa laal waa meeqa kasaaraa yaa jiraani. Waan akkasii hin jiru laa. An amma yoo du'e qajeele mana foonii geessa as kaayii. Harka irraa harkan naa gurguraa jedheen warra. Harree maa bittaa? Harreen sila faayidaa harreen qabdu itti himi wallaa ummanni kun gizee ilaali an wallaahi amma harree sadi qaba. Itti himi wallaa faayidaa harreen qabdu ummanni kun ittiin galu bar. Maa si gaafatan awwalayyuu faayidaa harree. Wallaahi billahi bar ni rakkadhee bar. Harree dhalaa moo kormaa qabdi? Ka dhaltuun takka ka wannoo fe'u ka fe'aa kana fe'u wadala sadii lama qaba. Wadala jechuun korma amiriyaa. Wadala gugurdaa ka kunoo gizee dinnichaan ga'eefaa gizee goommanni ga'eefaa garbuu yeroo ga'e bar galii salphaan galchitu bar makiina caalii galii galchiti. Wallahi. Gaara gaara Namni hagana hunda faayidaa harree wallaaleeti. Mama akkana haasan namni maa akkana haasoftan faayidaa isii wallaaltanii kana hunda. Atuu Warroomee yaa kun bareechisiitti narraa himi wallahi rakkadhe uummata kanaa walii wallahi. Waan kofali qabdu hundaa itti himi. Maa Hojii irra ibsa. jiranii miree amma maa isaanuu. Hin goone isin. Tooppi waaniif tooppitu warri jiru kana fooloo godhaa. Maal jetti? Qabi mee amma qixaatii taphannaa qabi tapha qixaatii taphannaa. Hojii irra jiranii miree amma harreenuu. Ay, Amma wanni laal jireenya kiyya keessa wanni akka harreedhaa galii naa galcha hin jiru amma maal jettaan. Waan isiirraa haftu lukkoota gara lukkuu shanii bite lukkuu faranjii tan. Ni kireessitaa. Gaafa jalqaba lukkuu shanii bite amma hoo xiqqaate gara lukkoota 12 qaba jechuudha. Biyya oomisha oomishaa jira barannas taa'ee hayyaan qabdaniis. Gaafa gale sanuu gurguradhee ittiin jiraadha. Sanillee silaa an amma waan heeru as taa'ee heeruma didaaruuf hin beektani bar isin. Amma gaafa asiin heerume lukkooni ta warra keennaa taati killeen ta warra keennaa taati harreen bitadhe sunniin hundi warratti hafti nagayatti haati faaxee harka qullaa mana namichaa seenti jechuudha. Wallaan rakkadhe. Harrootuma santu garaa si nyaateere. Yaa ibsaa kiyya maal taate ati meeqa meeqaan bite seeta yoo san 7,000 7n bite bar. Amma meeqan baaste? Amma inshaallah laa amma amma takkittiin 15,000 20,000 ni baafti. Akkasitti akka kaame akka kaamina jirtu sanitti fe'a gaarii isii sanii waliin yoo gurguran hin fagoo deemti. Har'uu waan mara walumarratti fudhadhu heerumi. Eenyuun naa kenna rabbi jedhiiti gaafa heerumeetiin jedhe gaafa heerume wanti hundi ka warra kennaa ta'a. Yoom heerumtiif akkana na eegan kun qabeenyuma san na saamuudhaaf yoom heerumti. Wallaahi. Wallaahi obboleessi kiyya amma yoo kanaan jedha maal heeruman feetu ati yoom heerumta? Afuraffaa tokko biratti binnaan bara amma goomama makiina afurii fi bakka san booda. Hayi. Qara hoo silaa faayidaan isiitu bar waan makiinaa nama fakkeenyaaf kufee caccabaa maal ta'a isin balaa takka hin qabdu bar mashaqqaa takka hin qabdu. Beenzila beenzila hin jettu garbuu fi bichaa nyaatu. Obboleessa kiyya heerumi lubbuu maal jaarti turraa du'e moo obboleessa keetti wanni heerumu maal ta'e obboleessi kee maaf itti heeruma. Ta jaarsa kiyya fanaa heerumi jettutu jira bar akka waan jaarsa ofii dadhabde likkii galchuudhaaf naan daggafatte. Egas biriyaan sirraa fudhatuuf. Wallaahi rabbi jedhee haadha faaxee jaarsa kiyya naa heerumi jettee na kadhatte. Guys dabiliidha ibsa haa qaxxa'u dabiliidha guys. Galatoomi abdii koo. Abdii follow naa godhaani guys. Abdii fayyisoo follow naa godhaani. Guys tripleidha. Tripleidha kuma kuma 2,000 galuu qabna. Shamarran tantee akka taate. Ta'e si daa'ima mucattii geette qabda jedhan. Mucattii geettee. Maal rakkoo qabara itti gurgura. Dhiira jedhamu dhala jedhe. Kanuma siin jedha si fakkaattillee ana asuman nama jedha nu gurguru jedhiini. Siisteroota xiyya takka fideetiin tiktook kana keessa poostii godhee nan biqilaa biqilaa waa ka jedhu tokko ka jilbi isaa ka jilba gaalaa dheeratu tokko fuudhee feesbuukii irra fidee. Faazariin arrabaan xalab na godhe ijoollee fuutee tiktookii irra fiddee naan jedhe. Feesbuukii gubbaa fiddee naan jedhe akka waan an poostate waan an poostate se'a faazarii. Biqilaa biqilaa waan fuudhee feesbuukii irra fidee icciitiin haadha faatee gadi baate kunoo ijoollee isiin qabdu laalaa jedhe. Faazariin kun ammoo akka waan an poostateeti itti fuudhanii itti mul'isanii jennaan arraba kanaan xuluq. Osoo heerumu maal beekaan ka ijoollee qabdi jedhu san. Da'oof dayyoof du'an jedhanii isin taaftaaf godhaa mee taaftaaf godhaa. Taaftaaf godhaa 2,000 haa galu. Rakkannee olii. Atamma kaayiroo maal godhaa jirta ree? An gargaarsa samoonaa kan osoo mana kiyya godhanii jedhanii guuradhee bada jedhee qara ilaala akkana qaree eegara namummaan tokkichi. Namnummaan tokkichi gastii ol bahee kalaas mana haadha faatee haa ta'u hin jedhanii jedhee akkana gura kana qaree eeggadha. Namni onlaayinii irra jiraachuu kiyya kana dagatee kan maal beekan namuma tokkicha mana haadha faatee jedhu dhabne bar. Silaa osoo gadi guuranii jedhan galgalti san baafadha. Galgalti san irra guuran san doolaara 10,000 11,000 guurran galgalti san baafadha sila. Fayyaa qabdanii isin. Beek. Abshir, uummanni akkanattuu sii kenna haaluma ta'an akkasii. Doolaara 11,000 eenyu kenna rabbi jedhiitti yaadna. Oromoon bar gaafati duute riippi jechuu malee gaafati jirtu rippiit jechuun beektu bar maal taate. Maa geemii qaxaroon taphattu atillee? Geemii qaxaroo bara akki durii sun hin jiru yaa ibsaa kiyya geemii qaxaroo taphattee doolaara 500 argattee galtaa bar. Maa? Katurii seeta. Amma maal ta'e beektaa? Fakkeenyaaf anaafati keessaa wal beennaa ibsishaa geemii taphachuu barbaada siin jedha. Yookaan ammoo lolaa beektaa silaati lolaan beektaati. Hin beeku. Yookaan nama leenca darbu tokko nama leevilii qabu tokko walitti fireendummaa qabdanii gara keessaanii nama santu deemi taphadhu siin jedha. Inni sun leenca lama fidee laayif goolii gubbaa kana Toophiyaan irra taa'a. Namni biroo hin jiru. Maasalaama addunyaan. Doolara 500 argattee asirraa gabbuuta. Ati maal gochuu isatti himtare jechuun maa waa giiftaroonni baay'ee baram. Giiftaroonni baay'een kamiini hundi isii shuuka shuuka qabatanii gaafati geemii taphattu yuuzariin dhufanii si jala taa'an. Kunoo maa ijoolleen akkasuma taphataa hin jirtu. Yaa si shaakiyya maal taata bara keessanii bar bara maatii fi jaalfatiiroon taphattan san speed challenge wanni eeggatu hin jira hin jiru bar wanni speed challenge jedhu hin jiru bar wanni gilaavii jedhu hin jiru bar bara keessan san bar eegalte geemii dhab leenca gubbaa dhaabatanii motora makiina diimtuu amma hoo leenci takkittiin 90,000 taati leenci lama 120,000 taati 180,000 taati dhumatti hagas triple yoo ta'e jedhe hagas sanumattu sii lakkaa'e hin jirtu bar. Maa kunoo ijoolleen amma miliyoona fa'aa argataa hin jirtu kooyinii. San nama nama jaarsa cimaa qabdu giiftara cimaa kaleebilee 40 50 yoo qabaatte keessaa yoo wal beektan leenca 12 fidee dhufa goota goota gaafa harkaa qabdu rakkoo hin qabu irratti ijoollee waa sii dabartii hagas. Zimmettee as bara ooltu kunoo. Namni akka kiyyaan asitti ibsaa jaarsa kiyya jedhee haasa'u kuni ati mee maal fiddee dhufte motora fiddee dhuftaa? Wama danda'u sii fida ati jechuun ati nama dhuguman nama gisee mara live irra rakkoo nama kaan normal hin jira miti. Eegaa. Nama baay'ee beekuu dandeetta nama live irra yeroo Jarmanii jirtaa maaliif mee jaarsuma kiyya taatee tuman jala kana hidhattee teettee tuman gizee kana waan namni na dhufatu maal maaf leenca hin darbitu jedhee bara Faransaay hin jiru leenci. Ilaa amma Faransaay Jaarman keessa leenca hin argine leenca qeerroo malee. Ameerikaan hin diddeemaa. Warri Ameerikaa ofiitti isaan saanii qabatan amma rabbiin isaanitti haadha. Keessattuu ajandaan samoona kan gadi baname kana diyaaspoora surree kaayachiisuu dhoggee kun akkana qalawu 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 jedhan kun akkana garana garana mana irra shololol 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 mana eenyu waa jedhani. Rakkatee bara uummanni tiktookii kanarra hirriba dhabe. Feemasootuma dubbisiin dhufaa namni ati isaan dhiisi. Feemasoonni kaminni ta'ammaa tiyyaan na baasaadha yaa ibsaa kiyya sin jedhe bar tiyyaan na baasaa. Anama yoo nama tokko argee nama tokko giiftara tokko beeke asuma keessa gakkaayadha. Dhumatte. Bas. Hin jirtu akki duraanii sun waliin nyaatan sun hin jirtu haftee bara akki dur waliin nyaatan sun. Giiftarri mana kan keetii giiftii kennu mana kiyya gaafa dhufe laal keessaan deemanii "Hii, akkanaa barii achi du'ee barii akkas ta'ee barii shira akkasii qabaa bar ebaluu waliin jiraa bar akkas ta'ee bar gaaf kan du'ee bada malee mana koon dhufu. Waan akkasiitiin badee bar. San keessaa iyyuu amma hicciitiin akkana gadi aarti samoona ka surree nama bira kaatee ka paantii nama bira kaatee illee dhokataa jirti. Hunda isaanii hicciitii akkanatti irraa eegu jirra. Maakii itti duulaa jiranii maaliif irraa bannan? Maal itti duulan? Maakii maa itti duulan qoyi? Akka duraa karaa cufuu labde gabbaatee. Dhuguma maa itti duulan? Jara akkas jedhan. Karaa cufnaa koottaa naafati wal taanee kaayiroo silaa safara hin beektaa birrii as ergi karaa cufsiisiisa karaa mana maakiitti gad dabarsu. Oromoon dhiiste amma karaa cufu. Karaa cufuu dhiifte karaa sababa jawaarii jirti orga jawaar amma jaartii haarawaa fuudheeti kalaas galte Oromoon manatti. Oromoon jawaarii waliin galtee bar. Yeroma yeroma. Galuu qabdillee nga haga yooma mataaf ni annan. Anuyyuu galee amma dura dura yeroo waa'ee qabsoo kana dubbatan onnee kana hundatu gir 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 na jedha amma dhiise yaa ibsa shaakiyyaa. Wallaahi amma dhiisee waa'ee jireenya koo fuudhaa fi heerumaa bichaa yaadaa jira. Seensiin jettimi. Amma laali qalbiin na dhaabbatte. Guys, tooppi waan asiin bakka nama 900 kana gadi qabaati abdii follow godhaani. Way haadha faate. Hin beeku miti mee qabamma si qaxxaa'ame. Garama jabaadhee si qaxxaa'a. Porofaayilii na kaattaa torbee tokkoof qixaatii tokkoffaa. Porofaayilii na kaattaa torbee takka. Abshir si kaadha yoo 10,000 yoo sii kennan. Kakadhu. 10,000 kennan rakkoon hin jiru. An 10,000 hin dhabu kakadhu torbee tokko porofaayilii si kaadha jedhi. Torbee tokko porofaayilii si kaadha waa daawwaataadha maal goota. Kalaas jabaadha guys yaa rabbi yaa rabbi kiyya ah yaa rabbi dhugaa godhi warri dhiiraa ammoo miira keessa hin galinaa miira keessa hin galinaa an hanga gaafa dhiira takka haga gaafa mana dhiira takka seenutti haay itti dawwaltee milisitee fikir Nama nyaatu haay itti dawwaltee fuute keessa. Lafa hin jiru bar. Waa malee hin diimannen sin jedha bar. Waa malee lafa hin jiru na amana. Itti dawwaltee luqqifte. Deeme waan jedhu hin qabu deeme. Biyyee nyaattaa koddee. Eenyutu eenyu gadi. Maaf luqqiftee fuute? Kutee hagas dhiira diimtuu qaraa waan biraatiif hin didu kanumaaf didda dhiira diimtuu gurraacha naa wayya. I love Beesita habiibti tiyya karaa giddiin dhiibaa jira waa simmeetii waan jedhamtu takka hin qabu gurbichi karaa giddiin dhiibaa jira nama tokko hin baafte yaa rabbii fi atta baafte. Maali mucaa xiqqaa keessa ati waa barbaadaa jirtaa mucaa xiqqaa kanarraa? Mucaan kun areeda hin qabu yaa yaa nasraatiyya gaafa areeda baase maaltu hafee bar geennaan areeda baase bar dhiira diimtuu hin beektaa miti akka fooyyeen areedni ittiin bahu laali mucaa kana mee maal barbaadda kana caalaa. Ibsa Fikir akkana bahi. Kennaan baasee shuuf. Fikir akkana bahi. Way lubbuu kiyya biyyeen na nyaatu. Areeda areeda jala dhubaaftee akkam wallaahi. Os os os. Mucaa maqaa irraa jijjiirti isaa dhabaate. Os os ati areeda ilaalini. Mucaa ija maaltu keessatti xiqqeesse ijjinuu keessaa dhufatti arraa. Areeda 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 hin jaaladhu baase wallaahi. An dhiira areeda gubbaa kana amma agarsiisu hin jaaladhu. Dhiira areedni haga sii dhufe hin jaaladhu. Because kiisingiidhaaf gaarii miti. Wallaahi areeda hin jaaladhu baase jala kanatti. Maal jechuu gisingi sitingii. Laal amma dhiirtii areeda bakka kana irraa qabdu. Wallahi baangaalii nan fakkaatti rabbiin dhiifama naa haa godhu. Maal baangaalee? Gizeenni akkana gadi jedhu bar osoo hidhiin isaa tun bakki tun bakki laaftuun tun si bira hin gahin areedni kun si waraanaa bar. Ati yoom akkas jarrabdee laaltee haguugde? Maal habiibti tiyya jarrabuu barbaachisaa si jammee hiriyyoonni tiyya meeqa kamtu booyaa jira ganamaa galgalatti. Fikir Areedaan waraana jedhanii moo? hin sobee bakka kana. Hin sobne. Wal tolchitanii wal fidattan ani bade cabe. Eh ani bade yaa jiran. Akka dura. Dhagee ibsa. Marsaan bara haga har'aatti Ingiliffa caccabsiti. Jarman illee dhuftee kiis jechuun beeytu. Ibsa dhaggeeffadhu wayiin sitti hima. Haati faatee fiqir siin getti. Jaalala isin jidduu jira moo obbolummaadha? Habibi, obbolummaa keessa fiqir jechuun eessa jira? Obboleessi kee fiqir siin jedha. Gaaffii dharee. Rakkanne bar, yaa Nasraati, biyya faranjii jirtan malee fiqirii fi inqilfii addaan hin beektu akkam. Inqilfii fiqirii addaan hin beektu hagamma akkam. Inqilfi kan jedhamu obboleessaan inqilfi jedhama. Fiqir jechuun jaalalleedhaan fiqir jedhama. Hanga ammaati jaarmanii keessa teettee fiqirii fi inqilfii addaan hin beekne, yaa Nasraati, yaa yoomin jedha bar guyyaan kun guyyaan ati waan Amma kana mucaan kun silaa umriin xiqqaadha moo nama guddaan ogguun akka laalu. Yaa Rabbii kee, umriin xiqqaadha wanni jedhamtu eessa jira jedhe barraan. Ijoolleen gaafa ulee mana harkistee gadiin bahuu geette irraayyuu fiqirii waan jedhamtu hin beekti. Amma mucaan kun akka gartee miti, ulee arsiidhaatti maal jedhaniin, ulee wanni lama qabdu san maali maqaan see? Yaa Nasaraati, yaa mee ilaal, fiqir maqas jedhan san hin ta'in, fiqir maqas waan san hin ta'in malee anaaf ibsaan wal nyaachuudhaaf, wal barsiisuudhaaf, waan hin beekne wal barsiisuudhaaf I am ready 100% 20 seconds. Finish. Finish! Jarmanii illee deessee. Ee, ibsaa balaa nutti buuta obboleessa ko. Maal harka duutan jeen sodaadha gumaa yookaan gumaa. Maal haadha baatee irree tana akkana ol godhime. Mucaan irruma ta'e tana hanga guutuun isaati maal taate haadhooti. Laa ilaaha illa. Yaa Nasraa. Maal inni harka du'aan, maal inni? Paastaa seetamu, maal inni kan harka du'uuf? Maal mucaan kun ol keessa nama malee jira, mucaan xiqqaadha. Bar aananiif aan bar ati dhiira gisee laaltu laal lafee keessa laali, lafee lafee jajjabinna lafee isaa, mucaan bar micciirraaf finiinaaf aananiin guddatee bar maal taate? Si harka du'eeti ammallee fira fira gumaan kafal gumaan kafaltu mucaan kana taa mucaan kana qaban. Nama laali, wallaahi an dhiirota laal, amma qeerroo fa'aan dura maal jedhaanii ture beektaa? Baadhattee naan deemtaa, bishaan naan daattaa, kushiinaa keessatti anaa shunkurtii muru duuba kanaan dhuftee nan maramtee fiqir jettee akkanatti na anqaftaa jedhaanii ture. Amma bakka baadhatiinsaa illee sirraa dhiise, yaa ibsaati, wallaahi hin sodaatin. Akkana jedhinatiin biqaxnim xajjinoo jetteen hin xajjiinu. Fiqir xajjinoo. Biqaxnim xajjinenyi jetteen hin xajjiinu. Dhageettee waan inni jedhe kan? Hin beektu jechuudha. Mee naan jee, natti hin dhageenya lafaate. Biqaati biqaatin xajjinoo jedhe. Mee irra deebi. Yaa ibsaa kiyya, dubbiin ima sii galtee bar, ima sii galtee dubbii, yaa fiqirii kiyya, dubbiin ima sii galtee bar. Qasamne bar. Ani waan masa harka du'uun si'a eegatti amma biyya rakkoo hin jiru ayyee. Inni illee kun osii morkotaa jira bar. Woomaa jiran si'a. Yaa ibsaa kiyya. I love you, I am fiqiranya, hanga si argadhuuf I am bashitanya. You love is milk but not drink. Oh yeah, baby. Come every yesterday, every today. Because you're very ija kan koo keessa seenu, qalbii kan koo keessa seenu, onnee too keessa seenu. My heart is Very is very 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 small. Nasraanuu ka Jarman jirtu Ingiliffaan akkana jaalalan ibsitu. Hai, miira keessa si galchee haa ibsaa si galchite mucayyoon. Mee koo. My I love you because you will never get another my body lotion. Ingiliffi kaaroo maxxanfee abboo. Eh? Asa warra turte Ingiliffa bara. Ani fikiranya kiyya wayina. Maaliif baratte asii deemtee dhattee moon moon nuun jedhan, moon moon jedhaa nuun jedhan, Oromooti moon moon jedhaa nuun jedhan jette. Ay, wayi fikiranya kiyya hojjaasaa jira, isin fikiranya hojjaasaa jirti fataa jetti haay. Maal jechuudha? Ah, yaa Nasraat, yemmee ligi daa'ima wayiillee taatu tokko fuudhi fidi, walla gizee akkamitti bira taa'ee jira kana, walla. Nan rakkachu jira, walla hin jirtu, maal eenyuun fidda, hin jirtu waan jiran. Walla an gizee an laal an amma gizee Ligida akkamiin godhu waan jira? Ni oo'ifna, as finnee oo'ifna, numarraa laalee haa oo'u. No, no, nan dararin lakkeen waan ligidduu hin danda'u. Maal akka kee kanatti shuwaa keelkeetiin godhe jee bira ta'an ilmoo daa'ima walitti qabee. Yaa ibsaa kiyya dhageeffadhu. Fikir as garagal fikir. Face face me waan si himu dhagayu. Fikiriyyee dhagayu waan si himu. Ati qooyan kasii jedhu Nasra. Shee ibsaan hiriyyaa keeti. Narra guddaa. Akkana jedhaa bara. Waan akka wayii. Maal wal akhooytanii na dhuftan ammoo isinaa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. Allah ilaaha maaluma rabbi nu godhe aamin. Hojii keetii nyaadhu rabbi kasadhe wallaahi hojii keessanii No, nyaadhu. ibsumaan nu kofalchiisaa hoo. Haa ibsaati maal taate immoo maal gaafii akkam na gaafata. Os ante ante lakki lakki haadha faatee mucaan si jaalata dhugaa rabbi. Hee. Ati qoyi anka jedhu gisee kan ilaaltu mee ati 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 waan biraa dhiisi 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 waan biraa gisee akkana na laaltu ija tiyyaaf ibsaa irraa maal dubbifti? Ani moo haa ijji mucaa xixiqqoodha nyaaran qabdu nyaaran maas firraa haate. Mee maal dubbifta ija tiyyaaf isaa irraa maal dubbiftame? Mee walitti as siqaamee gitee isa walitti dhaaba. Bakka takkaa banaa ijaayyee banaa lafaa ta'atis ibsitiin dubbisa. Akkana siqeeta akkana siqeeta osoo mana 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 barumsaa mataarra ijaaranii nasraa hin galtuuf dubbii hin jennaan. No no as siqaa gitee isa walirratti ilaala. Danda'ee ija keessa nan laalu kaa fikiriidha bar fikiriidha bar danda'ee ija keessa nan laalu yaa nasraa danda'ee ija keessa nan laalu bar inna jaalata. Qara'uu beeku. Yoon ija laalee malee maaliin qaraatu? Mucaan ni deddeema akka qonxaritti kunooyi. Taa'i Hin booda maal? dandeenye hin dandeenye anu anuu giddiidha bar giddii danda'aa jira bar giddii danda'aa jira bar anuu hin dandeenye inni akkamitti danda'a. Kaanis maal gochuu danda'a? Mana iyyuu sirratti ijaarsa sin galu jedhee. Waan siima haadha faatee ati wanni ijji tantee akka waan akka mana utubaan jalaa jiguu deemu asiin caccabteef jala laaluu dadhabde. Bar ati nama jaalattu tokko bar akkamitti dandeessee ija keessa laaltame nama jaalattu tokko bar an amma giddii mee maaluma dubbadhu jedhee koma ta'e wayii wali gugguree itti haasaa malee gizee bakka isaa waliin haasa'u Wanni dubbadhu tun hundi na jalaa baddii nyaata nan godhu dhugaatiif nan godhu amma laal juusii kana hin dhuga jedhee as fidadhe gisee duraa ta isa argee jedhe bar akka waan dhugeetitti sila hin dhuge moo hin dhunne jedhee gaafii na ta'u jira mataa kan koo keessa deebi'ee. Ani waa gabaabsee waa sitti himu namni ati nin jaadhe jettu kun galgala osuma iraan hin bilchaanne waan rafu na fakkaata osoo ta'a Waa iraaniin fedhe haara fuugise meeraata bilcheessee geesse lafaa kaasa sareetii harrakkatiin kan hirribaati wallaahi qallaaliidha osoo sun. iraan hin Waan bilchaanne nama rafu fakkaata mucaan hangan takka Yaa kana nasraa waan sin rakkifne si rakkisaa bar waan sin rakkifne si rakkisa. Sanammoo jechuudha hiraanni osoo hin bilchaatin karafu yoo ta'e gizema bilchaate lafaa kaasa fiqir gizema bilchaate lafaa si kaasa hin yaadin. Homa takka narraa hin yaadin lubbuu kiyya. Firaa osoo mana barumsaa asirratti ijaaran isin galu jettee jettee warra siif itti. Hin rakkatin ati. Ati sanuu ka osoo hiraanni hin geenne rafuu haasofta ati. Haa rafuu sa'aatii fedhe. Gizeman kan jedhe bichaa kaanaan rakkoon qabu. Wallaahi asiin marqaa itti hayxee itti hayxee akka ijoollee asiin hancufa gurra naqateeti siree tanarra akkuma akkuma bashoo kan qalbii nama ciisa. Dabarfachuun takka illee hin jirti bara nama ni dabarfadhaafi bara rakkoon qabu bara. Sa'aatii ani ni dabarfadhaafi. Fikir fikir achi hin deebin kaa kaameeraa yala rabbi jedhii bara. Waan baata na fakkaata. Ilaaha illallah. Naante wayyee jaaka mucaan way. Awwan numa yaadadhe mucaa tokko kasuutii kanatti. Nasraa garaa bishaan dhaqaa An dhugaa na fakkaatte bakka. Maal jechu wayyee wi. Oromoo dubbiin waa akka laalu ani bar qoosaa se'aa jira. Si malee jiraadhu jedhe ibsishaa koo naa fidaa jedhe. Maal abbaa kiyyaan jedhamee bar na keessa badaa bar maal akka dubbadhu maalan akka dhiisu maal dubbadha mee maal maal si naa jedhu mee kuma siin jedhu nasraan miskiina tiyyaa dhiisi ati Nurraa dhoggaa ee wallaa nurraa dhoggaa. Nu'uu wal bilcheessinee wal laaffifnee waan taanu dhabnee cufannee deemuudhaaf ija ummata kanaati waan biraa nuun jedhanii boru jennee rakkannee teennuu bar dhuftee bar. Galgalaan dhuftee kaasee Us us kaa silaa tiktookiin hulaa qabaatee walis seentan kaa. Oh silaa tiktookiin Asii miyuutii qabannee suuraa as kennee nama tokko gastii ol galchinee modiitera itti kennee gastii haa haasayanii deemnee dachaa maal taate. Silaa barrii qabaate. Laa ilaaha illallah yaa chaaniyaa yaa chaayinaa numa galaafattee qeerroof qarree. Nasraa jaallarraa tasfaa kutti tasfaa itti toraa ardaara. Laala malaal tiktookiin kiyya waan naa fide argite. Fiqirii jee. Ka biraa hafee haasaa maaliif inni waliif ibsaa jirru kana chaayina ammaa nu fudhatama argite jechuudha. This topic is good naan jetti. Oo. Ijoollee akka sa'a 24 maal godhuuf natti ergatti jedha bar. Maa dhufte ijoollee? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ati jaartii kaaftee bakka jaartii teette boorakiyye. An jaartiin qabuun. Laal areedaan dura siin jedhu argite areedaan dura siin jedhu laal istaayilii areeda kanaa jechuudha. Jinjanaan dhufe an jaartiin qabuun jedhe waan dhufe. Sagaleen keessan hin dhagayamu hin dhagayamu. Nuti godheera mucaa. Bayyee haaratti ergadhu bayyee haaratti ergadhu. An jinjanaan dhufe an jinjanaan dhufe haadha manaan qabuun jedhe. Bayi ergadhu siin Sagaleen jette kan kenna sagaleen kee ni qaqqaba. Bayi ergadhu. Bayi as ergi. Bayyee haaratti deemu. Cufi bai cufi bai cufi gubbaa wadai cufi bai. Asaarte haati faaxee. Kiyya faana badakaa. Anillee si faana badakaa ibsaa kiyya. Ibsaa kiyya si faana badakaa. Nama tokkicha nutti hin galchine. Si faana bada abadan. Du'ee hin bada malee abadan. Inni maaf fiige?